irraanfanne kama ashamaa kan jirtu akkam nagaas qabdanii hawaasni koo martu akkam nagaas qabdanii hawaasni koo martu arra dirqamaatu fidee iddoo kan nagaabe barnoota dubbachuu sagalee koo lallabee humaan sodaatinaa hundumtu keenya bira nuti waliin jira gariin barnoota jennaan sokkee deeme nu bira yoo deebee ilaalee nu keessa jira maaf sokkite jedhee deemee waggaan qabu ooluu boonna baasaa barnoonni bu'aan qabu gariin malaas jira kana jedhu barnoonni baradhus waan akkanaan godhu tokkicha jedhamu mee maafan baradhu kan baratee dhufee hojii hin arganne kanaaf dhiphina raammoon hin qabanne hinda gattee seenaa abbaan keerra dabre barnoota dhabuudhaan waan inni kasaare dirqamsaanii addaan hin beekanii mootii dhufaafdadhaan kanaaf beekamanii gaafa maqaa isaanii barramuu dadhabanii quba isaanii fuudhanii barsiisa kennanii qalamatti dibee jedhaanii barranii waraqaadhaan tuqan turmaa warra duri ani tokko yeroo deessee mil'attu jaarota darban galee barumsaan ala ta'anii gaafa isaan qoonqilee shukrii rabbiin tajjitee isaa jaarraa kanaaf sifile Meelamni too isi gaafadha buusa dhagalanis leencaan kurupheen firaare akkasuma baratee hojii dhabuus kan baratee kaan bakkoore Eeyaa saba koo mee takkaa millanni faayidaa barachuu qabdu duris kan waadha malee aaduu ishee kan dhabbadu osuma wallaalaan koodii jireenyaa barbaadu ala beekaan addunyaa naannoo manatti galagalgala osuma wallaalaan koodii jireenyaa barbaadu ala beekaan addunyaa naannoo manatti galagalgala kanaaf kan jennuun barnoonni furtuu waandaati isaatu guddisee mul'isa addunyaa qabaadutti dhagayyaa sabarraa barachuu malee hin qabdure biraati gaafa ormi waa hubatee barnootatti lafaa ka'u keenya kanatti fakkaatee jallisee taa'u maal jechuu taa'adhiiroo gaafa ormi makiinaa yaa'u eenan hubadha jireenya kana keessatti waa hedduutu jira dhugaadha kanaatti mormi hiree namaa rabbiitu jira garuu tattaafachuun dirqama baarra jira bu'aa barnootaa gaagalamaa yoo baqeessee si agarsiiste gaafa barumsi dhufee dukkana addunyaa badhaase toomaasatti sadii hubadhu inni addunyaa fayyise nama barate qofa kan hoogganaa ta'ee taa'u iddoo gaarii hundatti maqaa isaa badhaa'u hubadhu namni yoo barate malee namni nama si lakkaa'u dhaamsa goota keenyaa yoo yaadattan kan gaafa lubbuun jiru yeroo harkoonni gabrummaa lammii koorra jiru lammii barate qofaa kan danda'u jijjiiru jedhee nuuf dhaame dabre Jeneraal Taaddasaa Birruu nutis dhaloonni har'aa kan carraa kan arganne hunduu waa hundaa barumsa ta'uu beekne barannee haa qorannu addunyaan tokko taane jarinaan jettaniire erga jarinaan jettan waanan jedhu nan jedha duraan dhufee garuutu wallaalaa waa gaafachuusadha addunyaarraa tanaa keessatti barnootaan alatti mee maaltu dhufa hojjinaa hin millatinaa deebiinaaf kennaa dhafa deebii qabdee siladhu deemaa galaa rafaa ilmaan abarsiifannu hawaasni keenya marti dhugaa hireen namaa harkuma rabbii jirti hadaraa lammii too abarsiifannu ilmaanii addaan baasuun jabaatee nuuraa fi aannanii ilmaan barsiifachuun sirraa arguu qofaa miti maal akka barate qo'achuu sirra jirti dhabdee rakkatullee itti dhiisin badii aayii olma koo jedhi itti godhi rabbi dhabdee rakkatullee itti dhiisin badii aayii olma koo jedhi itti godhi rabbi dhugaa ta'aa biyyee hedduu qabdi ilmaa yeroo barsiifattu
garuu boqqolloonuu fadaa kaabaa malatti sireeshan godhatu. Eessa jirta? Eessa jirta? Eessarra geessi jedhaa himaan keessan ta'edhaa akkasi firii gaarii ta'anaaf eeggadhaa. Akkasi firii gaarii ta'anaaf eeggadhaa. Barumsi bu'aa ba'ii qaba. Barumsi bu'aa ba'ii qaba ganaa jettee naatiin kanniisa sodaata taanaan damma nyaachuuf hin yaadin. Mee takka namuutu bitaa mirgaa ilaallu isa barqootaan ga'oome eenyutu hin madaalu. Maallaqoota hedduu baay'ee yoo qabaatte maallaqoota hedduu baay'ee yoo qabaatte hatamuu danda'a kaanii wallaalte. Beekumsi tasuma hattuun hin hatamu qarraatti qabuunis ibiddaan gubamu. Beekumsi tasuma hattuun hin hatamu qarraatti qabuunis ibiddaan gubamu. Nama barate qofa kan falmachuu danda'u mirgasaa yoo barachuu baatte ormis ukkaamsa. Ilmaan barsiifannee galmaan haa ga'annu. Doktoraaf injiinara bulchaasaa oomishnu akka boru teenyee achitti isaan abdannu. Akka boru teenyee achitti isaan abdannu. Antaan saniin qabu isiniin dhaammadhee walaleetan toosi asii boola badhee hanga wal agarru yoo rabbiin nuuf fedhe nagaa isiniin jedhee nagaa dhaammadhee nagaa isiniin jedhee nagaa dhaammadhee.